Fidaa sheekotii biyyaa. Kan diinni hidhame himallee godhuu baadhu. Isaan baanni fayyaa. Yaadaan gubachuu malee. Yaadaan gubachuu malee. Yaadaan gubachuu malee. Qeerroon jirtu. Shamarran keenyaa jirtu. Haawwan keenyaa fi manguddoon jirtu. Ulamaataa fi darasoonni keenyaa jirtu. Baga jiraattan, baga jiraanne isiniin jecha hawaasa keenya. Maasha Allah. Obboleeyyan na duuba jiran kanaaf ni du'aa godhaa guutuu Rabbii fayyaatiin aaminaa jaate. Bismillaahi jara haa Rabbi nu haa milkeessu. Bismillaahi jara haa Rabbi nu haa urgeessu. Bismillaahi jara haa Rabbi nu haa qaaleessu. Jara kana warra tarree dhiiraa seenu Rabbi isaan haa taasisu. Ganda taa'uun geessee fi jara tarree dhiiraa Rabbi haa naqu. Bismillaahi tarree dhiiraa keessa Rabbi nu haa naqu. Jara kana qabeenya Rabbi haa fuudhu. Jireenya isaanii Rabbi haa tolchuuf. Hayaata isaanii Rabbi haa bareechuuf. Qabeenya isaanii keessa barakaa haa kaayuuf. Maatii keessa barakaa haa kaayuuf. Jiruu keessa barakaa Rabbi haa kaayuuf. Diinii Rabbi isaan haa guddisu. Duniyaa Rabbi isaan haa guddisu. Asii fi achitti Rabbi isaan haa mul'isu. Niyaaza biyya hunda Rabbi isaan haa baasu. Warra eega ganama eegaltan hanga ammaa waa kannachuuf jirtan akka gandaatti, akka dhuunfaatti hunda keessa Rabbi waliin isin haa deemu. Ilmaan keessa ilmaan isin caalu isin haa ta'an. Hortee keessa Rabbi isin haa caalchisu. Hayree barbaadaniree Rabbi isin haa bareechu. Rabbi isiniif haa tolchu. Carraa Rabbi isin haa tolchu. Carraaqqii Rabbi isin haa tolchu. Waa hundaa Rabbiin isin haa fuudhu. Tokkoffaa nama Rabbi isin haa godhu. Warra gartee badhaasaa biyya harkaa fudhatu Rabbi isin haa godhu. Bismillah warra isa Rabbi isin haa godhu. Ee osumanni jiru warra badhaafamee tarree dhiiraa seenuudhaan sadarkaa tokkoffaa Rabbi dhaaf Rabbi isin haa godhu. Warra nuti post goonu Rabbi isin haa godhu. Ee bara du'aa gaafasii kee baramee baraafamee jennee. Ee Rabbi itti naa hidhu. Akkasii jara Rabbi nu haa milkeessu. Diiniin waa kennanii duniyaa Rabbi itti haa kennu. Bismillaahi diinii duniyaa Rabbi haa guddisu. Waan isaanii gufuu ta'u hunda Rabbi irraa haa qabu. Gufuu isaan dura teessu Rabbi duraa haa kaasu. Isin hunda Rabbi isin duraa haa kaasu. Hedduu galatoomaa, ulfaadhaa isin jenna nu qubadhaa. Kanatti aansuudhaan yaa hawaasa keenya, hawaasa osoo isaan hin argin isaan jaalachaa turre, hawaasa osoo hin argin nu jaalachaa ture, hawaasa dhufnee bakka itti aadaa turree fi bakka itti yaadnu walitti agarre, bakka itti jiraatan akkuma beekta dhugaa namni itti osoo hin argin osoo Kabajaan malonii kabajaa ikwaanii hin tuffataminoo isaan tuffattanii abbaa fedhe jaalan, abbaa fedhe jaalan, abbaa fedhe jaalan. Diin barachuu baannaa hammaalumaan nu bu'aam. Yaa obboleeyyan koo, homaalumaan nu dawaa bakka ulamaa'in eenyumaan nu bu'aa tanaan na yaachise tanumaaf hin boyaan narrallee laalinaa. Yaa obboleeyyan kiyyaan nu waliif gowlaadhaa tanaaf hin sittiyyaan rakkoon tiyya teetti, rakkoon teetis tiyya, ol malee waan qabnu. Kottaa ilmaan biyyaa diinaa barannu, magaalaa baadiyyaan hundi ilmaan ayyaa, xiqqaa fi guddaanii abbaa fedhe jaalan, abbaa fedhe jaalan. Nu ilmaan jaarraa abbaa gadaa qabsoon lakkiif nu hifanne, haqaaf falmannaa ni moona, haqaaf falmannaa ni moona, haqaaf falmannaa ni moona. Lammiin toojeena durattu aduwweedhaan jilbeeffattu, gootowwan kaale isa dhuman arra senaa na yaadattu. Eeboon taankiidhatti duulan Minilikiin firraa falman, dhaloonni har'a ol ka'e kaayoo isaanii ga'uu galmaan. Calii Calanqoo yaadadha kan faradoon taankii duulan, gootummaa isaanii jooniyan afaan madaaf hacuqqaalan. Dhiigni isaanii laga yaa'e osoo dachiinsu waa himte, reeyfa isaanii bineensaa fi allaattii nyaatetti buute. Miilli Bakar Waaree Guyyas faradoo irratti raajite, gootummaa isaa yoom laalate muramuu isaatu yaadate. Nama waggaas wajjin jiru turraa dabee yaadachiise malee quban qabunni miila saabootaatti bachiise malee quban qabunni miila saabootaatti bachiise. Nuti ilmaan Bahar Waareen nama akka Bahar Waaree kumaan isiniin jee isinirraa feena. Jabaattanii barsiiftanii leenjiftanii ilmaan nuu guddiftanii gumaacha biyyaaf akka gootan irra deddeebinee isin dhaammannaa. Yaa Rabbi, sumaan nu godhe orma baqatee jiraatu. Yaa Rabbi, sumaan nu godhe orma baqatee jiraatu. Nuuf gahee nurraa guutime. Birmadhuu nurraa guutime. Duriis baqachaa, rakkachaa, dhokachaa tumaan as gahe. Osoon gammadeen kokkoblin rifeensi adiin nabbahe. Yaa Rabbi, yoomiin fayyame waan gaarii ergee dhagahe. Dirmadhuu nurraa guutime, nutis gadaan keenya gahe. Dirmadhuu nurraa guutime, nutis gadaan keenya. Dirmadhuu nurraa guutime, nutis gadaan. Abdiin teenya sumarraa boruusi. Siitu asiin nu geemaan duraasi. Yaa haasiin nu gahee nu baasime har'aasi. Nageenyi nu hannaa Rabbii badhaasa. Nageenyi nu hannaa Rabbii badhaasa. Abdiin teenyaas isaan qabnu waswaasa. Osoo nu beekanii ta'uu hizbiisa. Nutti bobbaasanii loltuun jassaasa. Akka roobaan nutti roobsan rasaasa. Xiqqaa guddaa nuuf godhanii basaasa. Wal amanuu dhiiseen namuu hasaasa. Duriin jirreen guuttee tunis tabaasa. Lallabaa maal sodaafeen hasaasa. Yaa kan kalee isa na baase, har'aasi na baasa. Har'aasi na baasa. Akkasi hawaasa keenya sila akka jaalalaatiin wajjiin oollee yoo bullellee wani nu guddataan jirtu. Isinii kana arkee namni dadhabbii yaadatu, isinii kana arkee namni beelaa dheebuu yaadatu. Jaalalti teessan tawaa hunda nama irraanfachiiftu, nama dagachiiftuudha. Osoo garaan addaan nama hin baafne karaan addaan nama baasa akkuma jaan, yoo osuma garaan keenya wajjiin jiru. Tafaa oloo toltee jedhanii erga addisumaa dhufee. Allahu akbar, ajaa'ibaa qaba wallah. Amma dhufe tafaa na tolchee. Namni waa hojjetu yoomu du'een baduu ni jiraata. Dhaloota irraa dhalootatti dubbatamaati jiraata. Jajjabeetoo, yaa gayrootoo, abshir, abbaa fedhe caaltaayim. Dubbadhu dubbadhu jetti taan dubbadhus taan dhumti. Waa'ee keessan kaafnaan iyya dadhu nyaataa fi dhugaati. Yaa lammiitoo, ol qabadha, naaf jiraadha nagayetti. Handhuura Oromiyaadha walgarra Finfinnee. Handhuura Oromiyaadha walgarra Jaarsoo keessatti. Handhuura Oromiyaadha walgarra Finfinnee irratti. Walgarra Finfinnee irratti. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Allahu Akbar.